Yeroo hunda ani hin heerumu. Ani hin heerumu. Otomaa isiin akkana jettu, otomaa isiin immaan xaragattu, otomaa isiin uffata agarsiiftu. Sayidoon intala umrii waggaa 15 magaala bareedduu qalloo ta karaa gubbaa yoo deeman hammatan namatti toltu. Ta baqa hin jiraa miti, ta qabatan bakka fedhan deemtu, ta boorsaa seentu, ta karaa deeman hunda waliin deeman. Otomaa ati boottu, otomaa ati safaattu. Garuu gin waan isin hin jedhu, Roozan bara akkas heeruma waatti akkatti isteetu isii ga'a. Maaliif gaafii keessan beektu? Gaafiin keessan maaliif, deebiin keessan maaliif isin hin jedhe beektu? Dhiifama, maaliin isin jedhe beektu? Bakka malkiin isiitu isii ga'a ka. Namni bareeddu jedhaan Rooza hin bareedda. Hin bareedda. በጣም አምሮሽ አሞረናሽሙ maal jedhanii isillee Sumayyallee, Sumayyaan si injifattee jirti. Sumayyaa jechuun ani nda'uun amma Sumayyaa deeggara saraaha jechuun waan feetan fida, waan feetan jedha. Sumayyaa hin deeggara bakka. Isii jajjaba taate Roozaaf Sayidoo sakandii muraasa keessatti amartii gootee jinni isaa gootu, garuu Sumayyaan isin injifattee jirti. Otoo isiin immaan asirra xirrrr godhaa ooltu. Otoo isin YouTube irraa boottu. Otoo TikTok irraa mootu sirba gadi dhiiftu. Nama ajaa'ibaa bara. Garuu heerumus baatee akkatti yoo teette, maaliif isin hin jedhe, malkiin isiitu isii gaa በቃሽ መልክ ብቻ ነች አንቺ። አንቺ አንድ ጊዜ ለቅሶ፣ አንድ ጊዜ መልክ ብቻ። ሰው ብዙ ብዙ ሰው ይጠየቃት። አንቺ ቆንጆ ናት። አንቺ በጣም አምሮኛል። አንቺ ምስኪን ሰው ናት። አንቺ ልጅ ናት። ገና ልጅ ናት። ገና እድሜ 15 ናት። እንደዚህ ወሬ ብዙ ናት እኮ። አሁንም እኔ በአማርኛ ዛሬ እኔ ሱመያ በጣም ብትወዳለሁ። ማለትም እሱ ሱመያ ማለት ጠንካራ ሴት ናት። በቃ አነ ማሪፈ ስንታሳ jedhe bare ሱመያ ጠንካራ ሴት፣ አደገኛ ሴት፣ በቃ ሲያሰኛ ሴት፣ በቃ system እሱ ብዙ ናት እኮ፣ እንደዚህ ናት። ሱመያም ቆንጂዬ ናት እኮ። ምን አረጋል መልክ ብቻ? ሰው ብዙ መልክ ምን አረጋል? ጭንቅላት አይደለም በቃ ምንድነው ሌላ ጭንቅላቱ ሰው በቃ መልክ ብቻ፣ መልኪን ብቻ ምን ያደርጋለ? ልብስ ተቀየርሽ፣ ልብስሽ መልክሽ ብቻ ነው እንዴ? በቃ አማርኛ ስንታ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ በረካቱ። Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Fayyaa keessanii? ውድና የተከበራችሁ የ YouTube ተከታታዮች ሙናቱብ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? አማን ናችሁ? ደህና ናችሁ? ዛሬ ማለት እንደ አዲስ ወሬ ሰይዶ እንደ ቆንጆ ሴት ይገባል። እንደዚህ ነው አማርኛ። ከዛስ ሮዛ የአንድ ጊዜ ለቅሶ፣ የአንድ ጊዜ TikTok ሙዚቃ፣ የአንድ ጊዜ እንደዚህ አላገባም ይገባል፣ አላገባም እንደዛ ወሬ ተወራሽ ማለት ነው። ሱመያ ሮዛ አንድ ጊዜ ልጅነት በቃ እንደ አይነት ልጅ እንደ መሳሳም ምንድን ነው ዋር በቃ ወይኔ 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 አማርኛ ጠፍቶባት በቃ እኔ አሁን ኦሮሞኛ ቢወራ ማለት ነው። እናንታችሁ ወላሂ ዛሬም በአማርኛ ትንሽ ትንሽ ይወራል። አንድ ጊዜ ኦሮሞኛን ይወራል። እኔም ቋንቋ ደስ የሚለኝ ኦሮሞኛ ናት እኮ ቢወራ። Afaan Oromoo isinitti dubbadha, Afaan Oromoo isinitti haasa'u. Maaliif Amaariffa kana keessa fide beeytanii? Amaariffa kana wanni keessa fidee fi obboleeyyan kiyya waan isiin itti bakka yeroo hundumaa hawwii waan sanii qabduuf, hawwii Amaariffaa qabdi. Hawwii fedhii heerumaa, fedhii jaalala namaa kennuu hin qabdu. Fedhii abbaa warraatti jaalala kennuu hin qabdu. Dhiira akkamitti qabatan jechuun hin jiraa miti. Akkuma dura jennee malki isii bichaa namni ni bareeda jedhaanii janjanaan hedduutti dhufa. Karaa hedduun isii qunnama jechuudha. Janjanaan bitaan dhufa, mirgaan dhufa. በጣም ቆንጆ ናት ሮዛ ni bareedda በቃ gaaf namni hin bareeddu siin jedhu bar dubartiin bareedduun maal taate isinitti fakkaata? Daa'ima kaleessa akkatti agartanii shurr akkas uf gooti. Maaliif barbaachise? Ati daa'ima maaliif yeroo hunda namni akka ashangulliitii sitti taphata? Gaafa duraa Muktaar jaalate. Ay, amma immoo as keessatti maal jettire? Uff, bakka nama jibbisiisa, wallaahi lasiin haala ammaan isiitu jechuudha. Otuma isin malkii ofii ilaaltu, Saayidoon intala bareedduu fuudhee, intala Munaaliizaa fakkaattu fuudhee, intala bakka yoo deemanillee, yoo taa'anillee, yoo bakka fedha, yoo shaanxas kaa'atan namatti toltu. Odomaati asirraa ashooftu jechuudha. Odomaati daa'ima of fakkeessitu. Odomaa ana malee homtuu hin jiru. Otomaa bareedduun ana jettu. Rakkoon qabu garuu ati akkatti sooteetti malkiin bichaanu si ga'a. Maal rakkoo qaban? Nuti maaltu nu guba? Keessattuu isin warri koomantii maaltu isin guba? Maaliif arrabsitan? Bakka ka abbarra beeku qorsaaf budaa jedha Oromoo beeka. Ka abbarra beeku qorsaaf budaadha. Sirra hin beeknu. Ati intala beeytudha. Ganaa immoo amma asii achi akkasitti ganaa kana jaalatu. Sayidoon immoo tuyyu abbaa fedhe fuudha. Abbaa fedhe, dhalaa abbaa fedhe fuudha. Dhalaa abbaa fedhe takaleessa waggaa 15, ta waggaa ati waggaa 15 fakkeessuuf deemta miti Roozan, ganaa dhalaa waggaa 15 fuudha. Abbaa fedhe kennaaf immoo dhalalleen akkatti abbaa feetetti heerumti. Akka manummaa kajeelamee ijoollee gaafadhaa, keessan Saayidoo gaafadhaa, akkam akkamiin biyyaa jiran. Maali Roozayyuun gaafate yoonallee jaalala gaafate. Rakkoo qaba? ጠይቃችሁ እናንተ ሁና አንተ ከወደድክ ማለት ነው። ጠይቃችሁ በኦሮሞኛም si jaaladha jedhiini gaafadhuu jedhaani maal anuyyuu hotteeru man rakkoo qaba. Akkas isinin jechuu barbaada, hordoftoota jaalatamtoota kiyya, ani isinin qalladee, ani akka isinin qalladee. Roozaan namoonni hedduun koomantii isii gaafa argitan hedduun keessanii nu salphiftee, nu akka wanni isin salphifte maayin? Nama jaalala hin beekne gabbaatee jaalala barsiifta. Nama bultii kiyya kun kabaja naaf qaba, namni kun jaalala naaf qaba, nda jaalata jedhee nama isii jaallatu, lakke ani nama tokko jedhee hin jaalladhu, hin barbaadu, ani heeruma hin barbaadu, inumaan heerumu biyya kanaa baa jedhu daa'imaa miti jechuudha. Jammar Roozaan daa'imaa miti, hin beeytanii. Waggaa meeqa akka Yaman keessa turtellee hin beeytanii. Roozaan nama bakka hin jiraa miti, nama waan hunda beeku jechuudha. Kanaaf wanni isin isii jala deemtanii Roozaa arrabsitaniif hin jiru. Stop. Wanni Roozaa arrabsitaniif hin jiru. Ka biraa immoo jechuudha. Ilma namaa kana waa sadi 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 itti himan. Waa sadi dogongora jenne. Tokkoffaan dogongora, lamaffaan dogongora, sadaffaan dogongora. Allaqa. Waa sadiin kanarratti lamaffaa dogongore, sadaffaa dogongore, arfaffaan immoo kufa. Gaafa kuftu beeki. Gaafa takka kuftu deebitee ka'uu hin dandeettu. Sababni isaallee maaliif? Namni gizee sagali sookuu fi kurnaffaa hin ka'a jedhanii, garuu dubartii irratti mootiyyuu gizee sagalii miti, sadi lama yoo dabarfatte baay'ee ulfaataadha. Dubartii irratti lama dabarfattee kufte taanaan wallaahi kufiinsa hamaadha. Haa ta'u, Rabbiin waan godhu hin beekamu. Akkas isin jechuu barbaada. Sayidoon ammallee taanaan bushaa isiiti malee namni jireenya ati amma fakkeenyaaf ani jireenya isiitiif dubbadha, atis jireenyuma isiitiif, akkuma ani jireenya isii dubbadhu atillee jireenya isii dubbatta. Mitiree? Kanaaf malee waan biraatiif miti. Namni jireenyuma namaatiif dubbata. Namni akkuma nama jaalatu jaalala san ibsata. Nuti amma waan Roozaa jaalannuuf, anama waan isii bakka qabuufi, ani odoo ishna jette argee qaaman wajji haasawa barbaada, garuu isaan immootuyyuu lafa kanarra homtuun jiru jedha. Bilbila yoo bilbilaan dubbifte bilbila namarraan kaas bakka siin deebisan. Bakka isaan malee namni kotteen ijjatan hin jiru. Isaan malee namni hin jiru. Kanaaf uffata jijjiiruu fi malkii bareeduun waan akka faayidaan qabu. Isin galee uffata jijjiirte malkiin kee guyyaarraa bakka hin jiraa miti, bareeddi hanga feete bareede, sammuu kana bareeduu Rabbi si haa fokkatu, namni fokkatee Rabbiin sammuu kana si haa kennu. Isin galee namni garuu gaafa bifa bicha mucaa tokkotu maal jedhe sitti fakkaata? Soddaatii isaattu baay'ee bareeddudha. Baay'ee baay'ee bareeddudha soddaatiin isaa, bakka likki maal jettanii, garuu immoo mooyaa hin qabdu, soddaatiin isaa tuni mooyaa hin qabdu. Gaafasitti maal isin fakkaatare? Mooyaa hin qabdu soddaatiin amma jechuudha. Itti soddaan namatti dhufaa mitiira, itti dhaqee yoo jedhu bakka gaaf kaaniin taazzabe. Achi maarree itti dhaqa ka warra soddaa dhaqa dubbisuu dhaqa, bakka soddaatattiin akkuma goote gootee waliin dhooftee nyaata itti kennite. San booddee nyaata itti kennite. San booddee bakka hin galee kaa. Hin galee, yoo galeetiin hin jedhee, bakka gaafa tokko ammallee deemee bakka hin jiraa miti namni ree. Haadha isaatiin jedheen. Maayee jedheen. Haati tiyya barii aayyee maayee jedheen haadha isaatiin. Aayyee, malki bichaanoo jedheen. Maaliif mucaa kiyya gaaf isiin jettee hedduu gaafii gaafattu barii haati tiyya malkiima bichaatti haftee, soddaatiin tiyya, dhiifama, bari soddaatiin tiyya malkiima bichaatti haftee jedhee haadha isaa kanatti hima. Maali mucaa kiyyaa, maal ballees, maaltu hin ta'ini? Baqaan jiraa miti, haadhatti namni naasaa likki namni haga haadhatti haasa'u dhiiras ta'ee dubartiis ta'e hin jiru. Namni gaafa haadhatti haasa'u waa hunda haasa'a. Achiin bara kana kanaa daftee nyaata akkuma argite goote ayiidatti nutti gadi baate nu bira dhaabachuuf. Mana keessa odoon taane, isin haa galu himaa kiyya kun, mana keessa otoon taane ala irra jaallatti na arge, jaalatti badii mucattiin tiyya hoo akkamii jenna. Ayii ilma koo jetteen. Yeroo tokko tokko haati baddee fi ilmoon baddoon taatu jette. Maaliif jedhee isinii gala jedhee yaada. Uffata kana uffattee bifa kana bareedurraa keessa kee bareeddee sammuu kee. Roozan sirriidha, miskiina ni beeyna nuti hunduu isiif jechuudha. Waaqaa nu kana hunda. Roozaaf qaa'ina malee, Saayidoof qaa'ina malee wanni nu keessa argannu. Ani achi taree ittiin heerumu, ati achi tartee warri koomantii sun. Inshallah kun Ameerikaa jira, kun Suudii jira, kun Dubaay jira, kun Kuwait jira, kun Bahariin jira. Kun bakka biyyootuma Arabaa kana keessa warri jirutu gubata malee namni tokko Saayidootti anummaan as keessa taru jiru tun achi taree Saayidootti heeruma jedhee yaadu. Sababni isaallee maaliif, namni kaayoo mataa ofii kaayeffate qaba. Otoo anuu barbaade immoo inni kaayoo isaa qaba. Dhalaa meeqatu isa barbaada, beezan isa barbaadde mute. Kanaaf nama keessattuu dhiira ila waa namni dogongoru dhiira nama jaalattu dhiisanii dhiira biraa jala fiiganii miti. Kun haala maalaa nuti haala dubartiiti. Sababni isaa maaliif, wanna fedhiin isii keessa jiru bareeduma namni jedhuunsaan laaltee fiidi malee waa takkaa fiiyyuu miti. Nama biratti nama birallee qabaatte miti. Namni biraa si barbaada. Si barbaada. Si wajji haasa'ee yeroo kee hin gubaa. Bakka yaani hin jiraa miti, akkanumattu yeroo kee hin guba malee waan biraa miti. Nama Saayidoo jechuun maaliif nuti jaalanne isinii galaa miti? Inni intala abbaa fedhee fuudhuu danda'a. Nama yaada qabuudha jennee murteessinee jirra. Viidiyoo keenya asuma irratti dhaabna. Viidiyoo biraatti hamma walitti deebinutti isinillee Rabbi warra malkii bichaa isin hin taasisin, keessa isin haa bareechu. Safaaxulleen gisee tokko tokko hin barbaachisu gaafa qaqqabnee ilaallu dubbicha jechuudha. Akkasuma mitiire. Haa ta'u gaa erga jettan.